Fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo kun oduu keenya har'aati. Oduu keenya wajjin kan si wajjin turu immoo ana Magarsaa Dooritii gara oduutti sin dabarsa. Itoophiyaa nutu namaaf kenne. Muummicha Ministeeraa Dooktar Abiyyi Ahmed galma waajjira isaanii qaamota garaagaraa hawaasa Oromoo keessaa filatamanii walga'icha irratti argaman waliin waayita marii geggeessan keessatti jecha dubbatan keessaa kan fudhatame ture. Muummichi Ministeera Itoophiyaa Dooktar Abiyyi Ahmed namoota godinaalee Oromiyaa bakkee garaagaraa irraa dhufan galma waajjira isaaniitti qaaman dubbisanii jiru. Marii kana irratti yaadota uummataa dhaggeeffatanii yaada isaanis uummataaf qoodanii jiru. Mariin kunis miidiyaalee biyya keessatiin gabaafamuu irratti argama. Nutis TV Afaan Oromoo irraa yaadota marii kana irratti hordofne walitti qabnee cuunfinee dhiyaannerra. Oduu keenya har'aatiin marii Muummicha Ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmadii fi hawaasa Oromoo gidduutti taasifame kana irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Ilaa fi ilaameen aadaa keenya. Ijaa fi ijaan wal ganii dubbachuun hin badu jennee kan kana waamicha isiniif goone jechuun haasaa isaanii kan eegalan Muummichi Ministeeraa. Garuu rakkoon keenya namni keenya isa mari'ates ni harcaasa. Isa mari'ate sanarraa dhaabbatee hojii hin hojjetu. Akki kun ammoo nun baasu. Kanaafuu yaadota akka biyyaatti qabdan, akka addunyaatti qabdanillee kaasatii mari'annaa jedhanii yaadota hirmaattotaa dhaggeeffachuuf carraa kennan. Gidduu kana akka naannootti bakka garaagaraatti marii gochaa turre. Marii sanarratti wanti hubanne darbee darbee ijaaf ijaan wal arganii dubbachuun kun hin badu. Yeroo baay'ee illee yoo ta'e gaarii miti, darbee darbee gaariidha jenneetu har'a wal ga'uudhaa murteessine. Yaa uummata keenyaaf wal gahanii mari'atanii yaada gurmeessanii kallattii ka'anii kallattii taa'e sana irratti hundaa'anii qabsaa'uun aadaama keenya kanaan beekamna. Yeroo dhiyoo asitti aadaan suni xiqqoo babbadaa waan dhufeef namni hin mari'ataa, hin harcaasaa, namni hin mari'ataa, waan mari'ate sana irratti dhaabbatee immoo hojii hin hojjetu, namni hin mari'ataa, hin hataa. Hattummaan aadaa keenya miti. Oromoon hattummaa hin jibbaa. Amala haaraa haaraatu ba'aa waan jiruuf xiqqoo mari'annee waan argannes barree waan kana booddee guutuudhaa qabnus adda baafannee deemuu akka dandeenyuufi walga'iin har'aa kan waamameef yaada akka naannoottis hubattan, akka biyyaattis hubattan, akka addunyaattis hubattan gaaffii qabdan hunda kaasuu dandeessu. Haaluma kanaan hirmaatoo waltajjiitan yaadonni ka'anis kan akkas jedhan turan. Rabbii keenna ka waan mara harkaa qabu, ka mootummaallee namaa kennu, ka hiree namaa kennu, ka umrii namaa kennu, isa galatoonfanna. Namni waan tare hin beeyne, ka waan keessa jiru hin beeyne, ka maalitti deemna uf dura jechuu hin beeyne namooma hin qabu. Waan tare san yaadadhee booyuuf taya. Qabattanii mootummaa nuu taatanii osoo isin qajeelaan barcumaa irra gad teettanii biyya tooyattanii hin argin diinni nutti ka'e. Diina san akka isin itti ufirraa deebiftan, akka isin itti nurraa deebiftan san yoo yaadadhu booyi na godha. Kitaaba amantaa keenya keessa nama bubbee yaabbatu Nabiyyu Allaahu Suleymaan jedhamutu jira. Afaan mixii fi bineessaa mara ni beeka. Ogummaa addaa qaba ture. Waan Dooktar Abiyyiin biyya kana keessatti hojjetaa jiru waayitan ilaalu Nabii Suleymaan sanan yaadadha. Dooktar Abiyyiin ogeessa jabaadha. Jabaa keenya hubatuu wallaalle. Dhukkubni keenya numa ta'uu hin dhabu. Rakkoon keenya injifannoo argame akkamitti akka argame dagachuudha. Dooktar Abiyyi yoomiyyuu leenca Afrikaati. Waan argataa jirullee galateeffachuu qabna. Akkasumaafuu garuu mootummaan qofaa isaan milkaa'u abbootii amantaa cinaa kaa'a jedhaniiru. Waan mootummaan dalage, waan doktorri dalage ka kalee laalle san, waan kalee laalaa oolle san yoo laalu, waan miidiyaan ammoo asiin dura agarrellee yoo laalu ani zamana duraanii mootii tokkotu jira Nabiyyallaahi Suleymaan jedhanii. Namni kitaaba Tawraatii fi Injiilii fi Qur'aana beekullee hin beeka. Nabiyyallaahi Suleymaan ka bubbee yaabbatu san. Suleymanii kana allaattiillee qoonqa allaattiillee beeka. Raammoo mixii lafarra yaatu tanallee qoonqa isiillee beeka. Namni isarra waan bareeda ijaare hin jiru. Maaltu isa qarqaara sila isa jennaan, jinnii waan mara beeytu tana Rabbi laaffiseefiiti jinniin isa qarqaartee akkasitti ijaaramaa jedhan. Kana ogeeyyii wayii ta akka jinniititti beeytu Rabbi Dr. Abiyyi laaffisee ijaarame malee kun namatti ijaare jechuu hin dandeennu waan kalee laalle kana. Ka isatti aansu waa'ee nagayaati. Nu yoo nagaya hin qabaatin mana keenna seennee bullee rafnee ba'uu hin dandeennu. Nagaya maaltu nu dhooggee jennee haa laallu. Dhukkubni keenna numaa ta'inaa jedhee shakke ani. Matama keennaa wayi ta'a dhukkubni keenna jedhee shakke. Maaliif? Walii galuu dhabuuf. Akkamitti waan qara tare dagattee Oromoo maal maal yaadda Oromoo? Akkanatti sii taati? Ilma namaa dhiisi horiin horu. Zamana dur horii hora baale 200 faa qaba. Yoo saani sooressi fuuldura qajeelee qad jedhee deeme horiin kun garbutti hin goru. Mee wal fakkaadhaa qajeelaa. Dhugaa dalagaa. Namni dhugaa dalage hin du'u, hin kufu, hin salphatu. Dr. Abiyyi Ahmad Alii irratti ilaali nama dhugaa dalage. Nageenyaa irratti rakkoo guddaa qabna. Wanti hojjetame kun kan inni milkaa'u, kan inni fiixaan ba'u, ituu nagaan jiraatee wanti hojjetame kun dirriba silaa hojjetamaa ture nagaa irratti haa hojjennu. Obbolaan keenya maaliif qawwee walitti dhukaasaa? Yaa jaarsoli of kennuu barbaada. Ajoollee baddaa keessaa galchuu barbaada. Mootummaan qophaa isaa milkaa'uu hin danda'u. Jaarsoli bukkee gora, abbaan amantaa bukkee gora. Itoophiyaa guddittii hogguu barbaanne Oromiyaa fi naannooleen Itoophiyaa guddachuun dirqama. Waan afaaniin haasooynuu miti guddina. Abbootii Ortodoksii mee takka na dhagayaa maali rakkinni keeysan? የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ አባቶች እባካችሁ ሰከን ባለ አስተሳሰብ አስቡ። ሰከን ባለ ንግግር ተናገሩ። ሰከን ባለ ስራ ስሩ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ወኒኒን ኢሲን ከዶ አኒማሊ ኢሲን ዮሚዩ ኢልመ ኬኛ ዮሚዩ ኢልመ ኦሮሞቲ ዮሚዩ ኢልመ ጅማ አባ ጂፋሪ ዮሚዩ ኢልመ ኢትዮጵያቲ leenca Afrikaati kanagaa akka sammuu isin seenne waan hin beekuuf isin immoo fuuldura imala keessan nu qabdanii deemuudhaaf kan dulloomeessa akka abbaa keessanii kan haadholeessa akka haadha keessanii kan dardaraatis akka obboleessan keessanii ilaaltanii deemuudha mafteen saniin achitti olaantummaa seeraatiin waa hunda kabachiisuudha isinirran beeku. Biyya keenya kana kan dinqisiifachiise addunyaan gara keenya akka inni ilaalu kan taasise waa'ee ashaaraa magarisuuti. Inni kuni faalama qilleensaa addunyaa balleessee addunyaan garatti galagalu wallaalee mala dhabee isatti rakkatu kana biyya keenya keessatti garuu malli argamee kunoo biqiltuun dhaabbatee guddatee faalama qilleensaatiin mormimee addunyaallee kan hambistuun haanee Itoophiyaan fakkeenya gaarii taatee mul'atteetti. Kunillee baay'ee nu gammachiisa. Addunyaattis nu mul'iseera. Kanaafillee Waaqa galateeffannaa. Warra kana geggeessuu irratti immoo iddoo olaanaa fudhatanii muummicha ministeeraa keenya immoo guddisnee baay'isneen galateeffanna. Seenaan itti fufaa, itti fufsiisa qaba kan jedhu barsiisa guddaa arganneerra. Isa darbee owwaalla miti, isa gaarii fudhannee isa haamaa ta'e immoo fooyyessinee akka itti jiraannuuf barsiisa guddaa arganneerra waan taaneef kanaafillee galata guddaa dhiyeessuu barbaanna. Jannat gubbaa kalee daawwanne agarre. Gisa xiqqoo keessatti haga ati maradhamte ganna gam gansu keessatti hagan hojjachuu waan akkan jira hojjachuu yoo Oromoon nuu kalee armi jira kun fuul gara keessan deeba nuu kaleen armi jira kun akkum jirru waan kana dhugeeffan yoo nu dhugeeffanne tolii hagan irra hin jira bo ammoo duuba Abiyyi Guliyaa irraan gorina waan nu hojjatu hojjadha lubbu bultanii waan nu hojjatu hojjadha lubbu turtanii hanni lakkisa hin hatina haqaan deema yoo sana haqaan deemta wani cufa san dura deemti. Rakkoon bardheengaddaa qotee bulaa mudatee xaa'ootu yeroodhaan bira hin geenye waan ta'eef haala baranaa fi arfaasaa baranaa keessatti akkuma yaalamaa ture xaa'oon utuu dafee akkuma qophaa'aa jiru kanatti dafee bira ga'ee qotee bulaan akka inni dafee facaafatee oomishuu danda'utti utuu gargaaree gaariidha laata jenna. Garuu karaa baay'ee wanti nuyi arginu hundumtuu kan dhaga'u Karaatti hafa, kallattii dhiisee iddoo biraatti geggeeffama. Amma gidduu kana illee miidiyaa irraa kan dhageenye iyyuu jira. Kanaaf waan akkasii kun akka hin taanee fi to'annoon immoo hordoffiin immoo gararraadhaa amma gajjallaatti ka'ee qote bulaan akkuma asii gadhiifametti bira ga'ee akka inni fayyadamuu fi yaalii yaalamaa jiru suni cimatee yoo itti nu fufee sabni keenya yeroodhaan gargaarama. Dinqisiifannaan ani qabu qaama piroojektii kana in hojjetamaa dhiisaatii hin yaanne, hojjetamuu isaatiin otoo hin taane haala qulqullina qabuu fi yeroo gabaabaa keessatti naannoo irrattis federaala irrattis hojjete hunda keessaniyyuu laphee koorraan baga waan isin milkeessee oduun otoo hin taane hojjettanii mo'attanii addunyaan sinii mirkaneesseen siniin jedha. Waan hojjennus beekna, waan raawwannus beekna, innaa kam akka hojjennuu fi yoom akka hojjennus hin beekna. Innaa yeroon barbaachisutti ilmaan keenya wareegamaniiru. Dhiigni lammii keenya lola'eera. Dhiiga lammii lola'eetiin waan argame kana immoo tifkachuudhaaf eenyumayyuu gaafii hin gaafannu. Inni kun ijoolleen keenya gamaa gamana dhaabattan amma Waaqayyo walitti isin fidutti hin oolu, inuu walitti dhuftu. Amma Waaqni walitti isin fidutti nuti warri gorora liqimsinee fi waan darbe keessa dabarre araaraaf malee araarsuuf malee jecha araara fidu malee jecha walitti nama fidu malee haasa'uun nurraa hin eegamu. Hirmaattuu biroon ammoo hanga ammaatti murtiilee daldalaa biyyattii akka Itoophiyaatti jiru Oromiyaa keessa ta'ulleen carraa daandii xayyaaraa dhabuu godinaalee Oromiyaa irratti komii qaban waayita ibsatan fedhiin keenya dabaleera. Maaliif daandii konkolaataa qofa irratti haasofna? Daandii baaburaa fi xayyaaraallee fedhii qabna. Kun itti nuuf haa yaaddamu jechuun dubbatan. Karaan Finfinnee irraa ka'ee hanga Asallaa tti dhufu mijaa'aa miti, ofiifis dhiphoodha. Isa biraa maaf konkolaataa bichaadhaan erga guddanne guddanneerra maaf konkolaataa bichaadha karaan baaburaallee otoo nuu bahee hawwii qabna. Buufata xiyyaaraallee hawwii qabna. Iddoon buufata xiyyaaraallee osoo nuu mijaa'ee. Irratti dhumaa ture sana yeroo gabaabaa kana keessatti akkanatti jijjiiruun Inni kaan waggaa 40 bulchee, waggaa 27 bulchee, waggaa 17 bulchee waan hin jijjiirre yeroo gabaabduu kana keessatti yaada mo'ataa qabattanii hojii kana fakkaatu hojjettanii baga nu boonsitan waan umurii keessan nuuf haa dheeressuun jedha. Pirojektoonni akka biyyaa fi akka Oromiyaatti hojjetaman kun abdii boru Oromoon qabu karaa nutti agarsiisa. Wanti nuti barbaannu hundumtuu gaaf tokkoon asfaaltii ta'ee hin argamu. Aarsaadha gaafata. Kutannoodhaan hojjechuudha gaafata. Wal gargaaranii wal ukanii hojjechuudha gaafata. Isa kanaaf karaa nutti agarsiisuu keessaniif hooggantoonni keenya gara gadii jirtan immoo asii kana fudhattanii Kallattii asiin jiruu fi akkaataa waanti asii itti hojjetamu kana Oromiyaa maratti babal'isuun barbaachisaadha. Waan hojjetamu gaarii hojjetame yoo jechuu dadhabne, waan yaraa hojjetamu immoo inni kun yaraadha yoo jechuu dadhabne, maal san wal cinaa jirra? Wal takaaluun, duubatti wal harkisuun, maqaa wal xinneessuun, wal abaaruun maalirri maal maalirraa arganna kanarra? Dr. Abiy biyyumti Itoophiyaa jedhamtu kun eenyutu kan saba tokkoo taasise? Kan saba afaan tokko dubbatu, kan saba amantaa tokko amanu eenyutu taasise? Warra ana malee jedhu kana akkamitti ofirraa dhoowwuu dandeenya? Isaan biyya yoo bulchan malee biyyi hin diigama. Amantaan isaanii yoo afaan isaaniitiin lallabame malee biyyatu diigama. Maal goonu kana? Abbumta bahee nutti geeraruu hin qabu. Tuffii Oromoodhaa qaban alaa keessaan nutti labsanii nu abaaraa jiru. Maal gooneet abaaramna? Hin laanneef. Dinagdeedhaan biyya kana baannee deemne. Beekumsaan biyya kana hoogganna. Maal isaan gooneen nu abaaru? Adabii nurraa bitachuu dhayyi qabu. Miidiyaanumti biyya keessaas ta'ee alaa nutti duule kuni nurraa adabachuu hin qabu. Seerri addunyaan jiru. Seerri biyya kanaan jiru. Maaliif abbaa warraaf haadha manaa wal nyaachisu? Maaliif abbaa fi ilmoo haadha wal nyaachisu? Abbootiin amantaa as keessa jirtanis ta'e iddoo barbaaddan jirtan waa lamatu isinii jira akka kootti. Yookiin amantaa keessan filadhaati Waaqa kadhadhaa akka nagaan bu'u. Yoo nama siyaasaa ta'uu barbaaddan immoo daandiin isaa bal'aadha baati siyaasa faana deema. Waa lama qabachuun hin danda'amu. Maa hojjetu? Maa guddatu? Biyyi kun akka addunyaatti maaliif beekamti? Warra jedhutu nutti bobba'ee kana nu gochaa jira. Isaan kun nurraa dhaabachuu dhayyi qabu. Nuti akka Oromootti amantaa hunda hin kabanya, nama hunda hin kabanya, nama akka namummaa sitti hin kabanya. Cimaa nu keessatti dhalate immoo eenyuyyuu akka tuqus hin barbaannu. Eenyuyyuu akka itti bu'us hin barbaannu. Keessan misoomannaa ilaallu ji'a 3tti, ji'a 6tti, waggaa tokkotti xumurre jettu kun isa amma waaqa waaqa qaqqabu kana. Garum keenyatti innaa bu'e maaltu takaalaa? Takaallaa maaltu jira gara keenya? Amma isa baranaa kana karaa Amboo xumuran, karaa Walisoo lafa jira. Hin hojjetamne. Karaa dhiyaa kana mootonni darban siruma isaa waanum nuti qabnu funaannachuu malee, albuuda nuti qabnu funaannachuu malee, midhaan nuti qabnu fe'achuu malee, ittiin jiraachuu malee, as Buraayyuudhaa kaasee magaalli itti dhuftan hundumtuu daalattiidha. Tokko wanti misooma jedhe hin jiru. Ani natti ulfaata amma innaa kana iddoo kanatti hojjettan isa sana maa hojjechuu diddan jedhee dubbachuun natti ulfaata. Wanta rakkoo ta'es inuman qalbeeffadha. Garuu maal goone keessa baana. Karaan Jimmaa kun daandii gabaabaan Finfinnee akka dhufu amma Gudaritti karoorfameera. Hin jiru. Daandiin Giincii Gindabarat akkum jirutti dhaabate. Jallisiin Faaxee Tokkee Kuttaayee keessa jiru wanti guddaan sun hojiinsaa amma yaadne nuu deemuu dide. Gudar Waayyuu Fincaa'aan akkasuma. Isaan kun illee rakkoo qabu haa jennu dooktar. Isuma magaala Amboo amma Gudaritti hojjetamu sana dhimma nageenyaatti hin qabatan. Waggaa tokkotti xumuraa jettan sin gaafa hojii calqabsiiftan. Waggaa lakkaa'an. Maaltu harka qabe? Hojicha ilmi keenya Shimallis akka duukaa nuu bu'u nan beeka. Garuu kanan kaaseef nuu hubadhaa jedheetan. Karaa dhiyaa kana namni keenya waan itti hojjetu faabrikaan hin jiru, indastiriin wayii hin jiru, yoo barate homtuu hin jiru. Rakkoodha. Namni hojii dhabee immoo kuufame ba'aa biyyaati ta'a. Isa kanas hin yaadne jechuu hin danda'u. Otoo waan hojjettan kana arguus immoo kana nu gattanittus hin jedhu. Isa asiis isa achiis Shimallisum faana waa itti nuu yaadaa jechuu barbaadeetani. Dabalees hirmaattonni waltajjichaa kan isaan gamaa gamana dabalanii kaasan turan keessaa tokko ammoo waa'ee Oromiyaa keessatti nageenyi dhabamuuti. Oromoon ammaan tana haadha isaa awwaallachuu dadhabe, ilmoo isaa awwaallachuu dadhabe, reeffa isaa bakka garaa garaatti sareen nyaatte. Rakkoo nageenyaa guddaatu Oromoo muudate. Oromoon itituu dadhabe, Oromoo itichaa. Yoo Oromoon nagaa ta'e gaanfi Afrikaa nagaa ta'a jedhan. Ijoollee keenya kan Waaqni nuu kenne nu gargaaraa jirtu, hojjetaa jirtu. Garuu amma geenyuuf hin beeknu. Maal goonu? Amma qabnusuuf hin beeknu. Amma geenyusuuf hin beeknu. Amma bineensa lagaa hanqanneet haadhoon lamaan wal nyaanna. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Oromoon kun lama miti, tokkichuma. Maaloo adaraa Waaqa sin uume. Nagaa qawween otoo hin taane nagaa mariidhaan nuu fidaa. Oromoon otoo tokko ta'e, Oromoon otoo araarame, iddoo hundumaa inni arraba baasee nutti lallabu kun achumatti dhaamaashu. Ulaa qe'ee keenya, balbala qe'ee keenya keessa banneet rakkachaa jirra. Karaa dandeessaniin Dooktar Abiy sammuun keessan piroojaktii akkasii akkasii yeroo gabaabaa kana keessatti hojjete Oromoo walitti fiduun dadhabu Waaqa faana lafa faana Araara nuu buusaa. Mootummaan gara bal'eessa. Araara nuu buusaati Oromoo dhiphate, Oromoo haadha isaa bahee awwaaluu dadhabe, Oromoo ilmoo isaa bahee awwaallachuu dadhabe, Oromoo ilmoo isaa barsiifachuu dadhabe, gabaa bahee galuu dadhabe, dhibamee hakkamamuu dadhabe nuu hiikaa. Warri iddoo nagaa jiru nagaanumatti fakkaata. Miti. Isa kaleessaa dhiifnee gara fuulduraatti tokko taanee haa deemnuun jedha. Waaqa faana, Waaqa faana, lafa faana tokkummaa Oromoo iticha. Tokkummaa Oromoo nuu fidaa. Humna Oromoo nuu iticha. Oromoo keessatti yoo nagaan argame baati Afrikaa nagaa taati. Ani kanan itti dhufe godina Shawaa Bahaati aanaa Boosati. Aanaa rakkoodhaa saaxilamte, aanaa baay'ee rakkoo guddaa kecha jirru. Ummanni buqqa'aa jira. Maalirraa kan ka'e Minjaar Shankoora, Boosat Fantaalle kuni ganda saaxilamaa jira sinxaaleyyiidhaan. Gandi tokko ganda Borcataa kan jedhamu inni nama fuula 200 qabaa buqqa'ee aanaa wajjin waallalaa jira. Horiin irraa oofamaa jira. Baay'ee gubii guddaa gubbaarra jirra. Kana yeroo ilmi Abbaa Gadaa nu bulchu keechatti, yeroo mootummaan Oromoo ta'ee nu bulchu keechatti, achitti Oromoon cabaa jira, du'aa jira. Dubartiin horii ofiitii baatee horii ofii yennoo jettu horii irratti du'aa jirti. Daa'imman du'aa jirani. Akka aanaa Boosattitti gandi muraasa kan ganda 42 qaba magaalaa wajjin ganda buqqa'etu caala. Baay'ee rukoo cimaa keecha jirra. Minjaar Shankoora, ganda Kitichaa, ganda Amooraa an jedhan kuni muluun gaara gubbaa taa'eet Oromootti gadi dhukaasee Oromoo fixaa jira. Nuti garuu akkasumatti taaneet kan isaanii aanaa Boosat kecha, Olancitii kecha warra jiru hin dubbanna, hin hammanna. Mee of haa beekan jenna. Kana garuu akka mootummaa federaalatitti Federaala waliin jira wanni kuni nuu jabaadhaa. Mootummaan naannoo Oromiyaatis kan Manjaaris kan waligaa warradhaati marii kana nuu deemsisaa loon dhumaa jira namni dhumaa jira. Isin hojii gaarii nuu hojjechaa jirtan. Misoomni amma argine kun muluun hoggaa nagaa taane misoomni jira. Muummichi Ministeeraa Dooktar Abiy Ahmedis waayita yaada isaanii kennatan nuti nama waan afur irratti nagaa qabaachuu qaba jennee amanna jedhan. Namni mataa isaa wajjin nagaa qabaachuu qaba. Ollaa isaa yookan nama waliin nagaa qabaachuu qaba. Namni uumama waliin nagaa qabaachuu qaba. Akkasumas Waaqa isaa waliin nagaa qabaachuu qaba jechuun seera tumaa hariiroo fi aantummaa qaban ibsan. Mariin mari'achaa jirruu fi yaadni ka'aa jiru baay'ee nama gammachiisa waan ta'eef isoo xiqqoo keessa oolle isin badu garuu gaggabaabseeman waan muraasa irratti yaada kenna. Inni jalqabaa yaadni ani itti kennuu barbaade waa'ee nageenyaati. Oromoon eenyummaa isaarraa, aadaa isaarraa, sirna isaarraa, amantaa isaarraa ka'eeti kan dubbii ilaalu. Akkasumaan nagaa naa fidaa, misooma naa fidaa hin jedhu. Waa'ee nagaa gaafa dubbatu aadaan koo, sirni koo, abbootiin koo waa'ee nagaa maal jedhu jedhee ka'a. Nagaa hawwineef argachuu hin dandeenyu. Hawwiidhaan kan mirkanaa'u miti nagaan hojii barbaada. Oromoon sirna Gadaa keessatti waa'ee nageenyaa gaafa kaasu dubbii ijoo afur kaasa. Namni nagaa barbaadu, namni waa'ee nagaa hubatu jalqaba nagaan kan jalqabu ofirraa waan ta'eef nagaa keessoo isaa eeggatu jedha. Abbaan sun ollaa obbolaa wajjin osoo hin taane ofii isaa nagaa haa qabaatu. Maal jechuudha? Namni halkan dukkana keessa dhoksee hatu nagaa qabaachuu hin danda'u. Hin fakkeessa malee nagaa qabaachuu hin danda'u. Namni keessatti nama jibbu fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u. Namni Oromoo Oromoo irraa qoodaa oolu miidiyaa irratti fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u. Keessoon keenya qulqulluu hin ta'u taanaan, keessoon keenya nagaa hin qabu taanaan, irribas hin qabnu, milkiinis hin jiru. Sirni Gadaa nagaan inni jalqabaa ofirraa ka'aa jedha. Nagaan inni lammaffaa Kana ofii eeggatanii tikfachuu danda'anii jennaan obbolaa wajjiniin, ollaa wajjiniin. Ollaan naqaa ta'uu baannaan nagaan dhugummaa hin dandeenyeef. Namni nagaa ofii eeggatee, nagaa ollaa waliin eeggatee, guutummaan Nagaa tikfachuuf mirkaneeffachuu hin danda'u. Nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin. Abbootii gadaa ilaalaa, abbootii amantaa ilaalaa Oromoon kadhaasaa keessatti waa'ee uumamaa osoo hin kaasiin kadhatee hin beeku. Maaliif? Nagaa ofii keenya arganneennaan uumamaa wajjin nagaa argachuu qabna. Bishaan qulqulleessanii eeggachuu, baddaa ofii eeggachuu, ofii nyaatanii saawwan dagachuun hin ta'a Oromoo keessatti hin ta'u. Nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin. Nagaan inni arfaffaa Rabbii wajjiniin. Namni nagaa Waaqaa waliin hin qabaanne inni sadan sun inni jalqabaa kaasee sun ta'uu hin milkaa'uu hin danda'u. Inni baddaa jirus, inni ala jirus, inni keessa jirus, inni abbaa aangoorra jirus nagaa barbaannaan inni jalqabaa ofirraa jalqaba. Namoonni aangoorra ta'anii Oromoo isa rakkatee misooma gaafachaa jiru kana jijjiiramuuf halkanii guyyaa hawwatee bu'aa jiru kanarraa kan hatu nagaa argachuu hin danda'u. Foon nyaatee foon fakkaachuu danda'a malee nagaa hin qabu. Rafee hin bulu. Maaliif keessoon isaa hin beeka ka waan godhaa oolu. Oromoon lagaan wal qoodaa, amantaan wal qoodaa, walirratti hojjechaa, wal diigaa oolu kun nagaa argachuu hin danda'u. Hin danda'u. Oromoon tokko. Wal qooduus hin qabu. Tokkummaa Oromoo eeggachuu hin dandeenyu taanaan tokkummaa Itoophiyaa eeggachuu hin dandeenyu. Kanaaf biqiltuu kan jennu uumama waliin nagaa ta'uu waan barbaannuuf. Waan hojjenne hunda irratti Rabbiin haa galatu kan jennu isaa alatti milkiin hin jiru jennee waan amannuuf. Waa'ee arfan kana irratti hundoofneetu nagaa Oromiyaa immoo ilaaluu qabna. Amma waa'ee nagaa waa baay'ee kaastaniittu. Dhugaadha. Nagaan bu'uura. Bakka nagaan hin jirretti waa'ee misoomaa, waa'ee guddinaa, waa'ee tokkummaa dubbachuun rakkisaadha. Wal nyaachaa waa'ee tokkummaa dubbachuu hin dandeenyu. Garuu mootummaadhaa kan nagaa dhowwachaa jiru. Nuyi kan hin barbaanne. Mee jaarsolii as keessa jirtanii boriftaan warra bosona taa'ee warra bakkee garaagaraa taa'ee mootummaa ofii eenyummaa ofii arrabsaa jiru kana fidaati nuti dinnaan yeroos gaaffii kaasuu dandeessu. Wallagga deemeen ture dhiyeenya kana abbootiin abbootiin keenya achii gaaffii kaasan adaraa nagaa fidaa jedhanii. Nagaa jalqabnee jennaan ijoolleen maqaa Oromootiin qabsa'an Oromoo wajjin nagaa fiduudhaaf diinota garaa garaa wajjin mari'atu halkanii guyyaa. Eenyu wajjin akka mari'atan jarris hin beeku nus hin beeknu. Ormaan mari'achaa maatii keessatti nagaa fiduun hin danda'amu. Namni nagaa barbaadu hanqinni illee yoo jiraate keessoo isaa keessatti mari'achuu rakkoo hiikkachuu kan qabu. Ani ormaan mari'achaa as deebi'ee manatti nagaa fiduu hin danda'u. Rakkoon inni guddaa kan ture namoonni nagaaf deeman sun mariin isaanii ormaa waliin ture. Ormi immoo tokkummaa nagaa keenya hin barbaadu waan ta'eef gorsa jallaa gorsa isa qabatanii badani. Ammas gorsitanii deeffachuu dandeessanii jennaan mootummaan qophaa'aadha. Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kun nu balleessa waan ta'eef hin barbaannu nuti. Maaf rakkattanii? Eega mari'attan rakkichi maa inni wayettanii ummata keenya miti. Namoonni siyaasa Oromoo oofan baay'een isaanii siyaasa adurree oofu. Adurreen ofii dhaltee osoo guddisuu qabdu ofii nyaatti. Oromoon dhalee guddisee namoota boriftaan bu'aa naa busu jedhee eeggatu siyaasa Oromoo gaggeessina warri jedhan nyaachuu baranii nyaachuutti guddatanii ammas nyaachaa jiru. Waan haaraa immoo hin seenaa. Hayilee Fidaa eenyuun nyaate? Orma hin nyaate? Hayilee Fidaa nama Oromoof qabsaa'u duwwaa osoo hin taane sammuu addaa qabaatee rakkoo biyya kanaa hiikuu danda'u isaa xiqqoo ba'uu jalqabe. Warri siyaasa Oromoo oofu maa itti jedhan? Hayilee Fidaan killisiidha Oromoo miti jedhan. Mucaa Arjoo dhalatee guddate maatiin isaa achi jiru Oromoo miti jedhan. Sannaay Likkee eenyutu ajjeese? Baaroo Tumsaa eenyutu ajjeese? Oromoon xiqqoo keessaa ba'ee mul'achuu jalqabnaan kan koo miti jedhee ganuun aadaa godhate. Xiqqoo baanaan cabsuu, akka adurree ilma ofii nyaachuu. Hanqinni jiraachuu ni malaam. Hanqina sana guuttatanii deemuurra ilma ofii nyaachuu aadaa godhanne. Hojjennee agarsiisna haa dhiisnu jenne. Dubbachuu dhiisne, marii dhiisne, hojjennee saba keenyatti hojiitti agarsiisnaa jenna. Malee nagaa jibbinee miti. Nagaa malee hawwiin keenya galma ga'uu hin danda'u. Nagaa malee jalqabbiin keenya fiixaan ba'uu hin danda'u. Akkuma abbootiin koo jedhan Oromoon tokko ta'ee nagaa isaa eeggatee jennaan inni kaan tasgabbaa'a. Arrabni lafee nyaata malee arrabni lafee hin qabu. Gaafa arraba keessan ilaaltan fooni foon fakkaata garuu lafee nyaata. Inni keenya akkas nu rakkise. Foon fakkaata, fira fakkaata. Qaccee cabsa, eenyummaa cabsa, lafee cabsa. Akka of gantan, akka of jibbitan isin godha. Kana sirreessuu fi isin waa baay'ee beektu waan taataniif rakkoo Oromoo hiikkachuun Oromoo harka jira. Mee jara kaanis waamaati nus nu waamaati nuti hin teenyu hin mari'annu jaarsummaa hin barbaannu gaafa jennu yeroos gaaffii keessa nu gaafadhaa. Bakka nuti qophaa'aa taane deemaa deebisaa Oromoon hin barbaadu yoo ta'e rakkoo maalii qaba kaardiidhaan abbaa barbaadan filadhaa. Humnaan ta'uu hin qabu jenne malee Oromoon Oromoo keessaa nama fooyyee qabu adda baafatee filachuu hin danda'u hin jenne nuti. Nuti hin dandeenyu taanaan abbaa danda'u filachuudha. Garuu tokkummaa keessan eegaa. Nageenya keessan eegaa. Oromiyaa keessatti amma guyyaa har'aa kanatti yeroo ammaa kana keessatti karaa nagaatiin qabsaa'ee namni filannoodhaan mo'uu mo'achuu hin danda'u. Oromoon Oromoo karaa nagaatiin akka hin qabsoofne hin daangeessa jennee yoo dubbanne addunyaan nu amanuu hin danda'u. Hin danda'u soba kun. Oromoon Oromoo keessatti karaa nagaan qabsaa'uu dhiisaati warra nu abaaru wajjinuu taa'aa jirra. Yoom dubbannee beenna? Warra guyyaa guyyaan beenuu arrabsu yoom baanee dubbannee beenna? Haala baruun baay'ee barbaachisaadha. Oromoon gannaaf bona beeka. Waan ganama qonnatti yoo ba'u waan uffatu, subii salaachuu gaafa ba'u waan uffatu, waaree booddeen uffatuun yeroo filataam, yeroo qorraaf yeroo aduu beekaam. Gannaaf bona qixxeen uffannu yeroo wal fakkaatuun baanu. Wayyaayyuu yoom wayyaa akkamii akka uffachuu qabnu hin beekne. Haala hubachuun yeroo hubachuun barbaachisaadha. Kaleessa jaarraa tokkoof bilisummaaf qabsoofneerra. Mirgaaf qabsoofneerra. Abbaa biyyummaaf qabsoofneerra. Amma gaaffii akkasii kaasuu hin dandeenyu. Jijjiiramee yeroon bari'ee jira. Amma gaaffiin keenya gaaffii haaraa ta'uu qaba. Achuma dhaabbannee ammas waa'ee bilisummaa, waa'ee abbaa biyyummaa kaasna yoo ta'e duubatti hafummaadha kun. Isa qabsoofnee moonee jirra. Abbaan koo maal jedhanii biyya kana saba tokkoof amantaa tokkoof eenyu kennee Oromootu kenne. Oromootu kenne abbaa koo. Oromootu waa hunda kan koo miteedha. Adwaa kan koo miti. Itoophiyaa kan koo miti. Oromootu kenne abbaa biyyummaa isaa. Mee kan yeroo Adwaa hadhiisnu hin turre waan ta'eef baay'een keessan waraana Itoophiyaa fi Sumaalee gidduu adeemsifame. Baay'een keessan hin dhageenye hin beektanii? Oromoo hin duune achi keessa? Isa kaleessaan kaasaa jira bara dargii. Waraan dargiin gochaa ba'e. Oromoo hin duune? Lafee ijoollee keenyaa achi jiru ganaa jirra nuti. Kan duraa immoo dhiisnu. Bara mootummaan Itoophiyaa fi mootummaan Eertiraa waraananii anuu hirmaadheera. Oromoo meeqa tafe achitti? Waraana dheengaddaa isa dheengaddaa kan meeqa tafe? Hin deemnaa, hin duunaa, injifannoo hin dhufaa, injifannoon kan koo miti jennee abbaatti barbaaddan. Malee hirmaannaa keenya malee qonna duwwaa miti. Waraanni biyya kanaa waraanamees injifannoo argamees hin beeku. Garuu abbaa biraatti laannee nuti keenyaa miti jenna. Adwaan Gabayyoon kan du'e Adwaa irratti. Gaafa injifannoo sana du'e Gabayyoon. Kan waraana Itoophiyaa gaggeessu Gabayyoodha. Gabayyoo Gurmuu. Namicha waraana gaggeessaa deemee aarsaa ta'ee injifannoo fide kan koo miti inni abbaa biraatti barbaaddan. Beektu biyya keenyatti namni xiqqoo waa horatee suuqii xiqqoo qabaatee daldala jalqabee wayyaa qulqulluu uffachuu jalqabnaan maal jenna? Maqaa itti baasna. Namni daldalee waa argachuu danda'a jennee amannurra nama xiqqoo fooyyee qaba namichi kun waa qaba jennee maqaa itti baasna. Isa duwwaa immoo miti. Wayyaa adii namni uffatee ba'ee jennaan maal taatee si jalaa xuraa'aam jenna nuti. Wayyaa adii jibbinaam. Maa gurraacha hin godhattuu? Adiin kun si jalaa xuraa'a jennee yaadna. Aadaan kun nu keessatti guddachaa deeme. Isa jijjiiruutu rakkoo nutti fidaa jira. Qalbii jijjiirrannaatu rakkoo guddaa nutti fidaa jira. Kanaaf haala barree, yeroo barree adeemuun barbaachisaadha. Nagaa keenya deeffachuuf gama keenyaan qophaa'aadha. Jaarsoliin biyyaa, abbootiin amantaa gahee keessan taphadhaa. Warri baddaa jirtanis ergaan kun isin haa ga'u. Maqaa Oromootiin qabsaa'aa, Oromoo saamuu, Oromoo ajjeesuu, Oromoon akka hin misoomne misooma isa dhaabsisuun Oromoof qabsaa'uu ta'uu hin danda'u. Hin danda'u. Waa'ee misoomaa kaastaniittu. Eenyu dhaabe? Nu dhaabee? Namni Oromoo fi qabsaa'uuf Oromoof gaddu jiraannaan anaan wal dhibuu danda'a. Shimalisiin wal dhibuu danda'a rakkoo hin qabu. Qonnaan bulaa Oromoo joorsuun, ajjeesuun, saamuun garuu sirrii miti. Sirrii miti. Nuti koo asii baanaan abdiin keenya uummata keenya malee godoo tokko hin qabnu. Jarri kun baddaa ta'anii godoo baay'ee qabu as keessaa. Hojii ta'eem sun. Oromoon haqaaf mariin amana waan ta'eef akkaawuntiin keenyas halaalamu, akkaawuntiin jaraas halaalamu, eenyu hattuu akka ta'e, eenyu abbaa qabeenyaa akka ta'e adda baafadhaa. Oromoof gadduun Oromoo irraa saamuu miti. Oromoof gadduun Oromoo irraa nyaachuu miti. Oromoof hojjechuudha. Kana gochuuf gahee keessan yoo taphattan nagaan baay'ee barbaachisaadha. Nagaa malee milkaa'uu hin dandeenyu. Nagaa hin barbaanna. Nagaafis baay'ee kadhannee jirra. Ammas kadhachaa jirra. Deebi'aa, karaa nagaatiin galaa, jaarmiyaa keessan ijaarradhaa, yaada keessan qopheeffadhaa, ummata keessanitti karaa nagaatiin himadhaa. Waggaa lamaan filannoon. Namicha har'a gale waggaa 2 keessatti qophaa'ee yaada qabaatee jennaan mo'uu danda'a. Nama ajjeesuu irra waggaa 5 10 obsanii filannoodhaan mo'uu wayyu wal ajjeesuu irra. Amma Oromoon of bulchaa jira. Garbummaa keessa hin jiru. Dachii Oromoo, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo ofii keenya tokkummaa keenyaan balleessuu yoo baanne alatti ormi tuquu hin danda'u. Oromoon abbaa biyyummaa isaa deeffatee jira. Ofiin of bulchaa jira. Naannoo isaa ofii karoorfatee hojjetee amma humna isaatti carraaqaa jira. Bara kanatti gaaffii akkasii gaafachuurra isa hafe guutuuf yaada haaraa burqisiisnee qabsoo haaraa fiduun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata gama kootiin. Isaaf gama keenyaan qophaa'aa ta'uu keenya akka hubattaniif. Inni lammaffaa misooma. Waa'ee misoomaa waa baay'ee kaastaniittu. Daandii, bu'uuraalee fayyaa, jallisii, mana barumsaa, ibsaa, teelee. Misoomni amma eeggamutti naannoo keenya keessatti babal'achaa hin jiru. Waan jalqabdan qabdu garuu gahaa miti. Dhugaadha gahaa miti tokkoffaa waraana keessa jirra. Eega dhufne asitti waraanni dhaabbatee hin beeku. Harka tokkoon hin waraanna, harka kaan immoo misoomsuuf yaalla. Waraana keessa waan jirruuf amma barbaanne fiiguu amma barbaanne hojjechuu hin dandeenyu. Inni lammaffaa dhukkuba. Koronaan tureera hin beektu. Miidhaan isaa salphaan turre. Kana keessa waan turreef amma barbaanne hojjechuu hin dandeenye. Garuu Oromoon dhugaatti tokko ta'e isin akka Oromootti yaadduu yoo ta'e Wallaggi hin misoomu taanaan Oromiyaan jijjiiramuu hin danda'u. Kanaaf jennee daandii woo xiqqaate biliyoona naannoo 25 biliyoona 25 ga'u Wallaggaaf karoorsinee jalqabee turre hojii. Socho'uu hin dandeenye. Rakkoon Wallaggaa inni jalqabaa daandiidha. Maaliif waa'ee biqiltuu, waa'ee bunaa kaasuu hin dandeenyu. Magariisaa biyya bareedaati. Bishaan qaba. Daandii yoo argate waan qotate albuuda isaas qonna isaas gabaatti baafachuu yoo danda'e jijjiiramuu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannaan keenya daandii ture. Kana caalaa waa baay'ee kaasuu nan danda'a garuu yeroon qabu nan dhiisa. Baaleeni Biyya guddaa, biyya bareedaa, biyya Oromoof dhiisaati, Itoophiyaaf dhiisaati kaaniifuu kan ta'uudha danda'udha. Rakkoon Baalee keessa jiru tokko akkuma Wallaggaa sana daandiidha. Lammaffaa seenaa Muslimaa keessatti Makkaarraa aanee akka addunyaatti seenaan guddaa jiru Baalee keessa. Dhokatee jira. Baaleen madda Oromummaati. Maddi keenya immoo dhokfamee jira. Madda sana baasuun kan abbaati. Qonnaan, albuudaan, seenaadhaan Baaleen Oromoo irraa caalee Itoophiyaafuu kan boonsudha. Baaleetti jalqabnee uummanni Baalee nageenya isaa eeggachuu waan danda'eef amma amma ta'e amma dubbatamee miti. Amma dubbatamee miti. 5% 10 kan taatu jalqabnee jirra. Yoom hojjenne Baaleetti maaltu hojjetame? Reef jalqabaa jirra. Baaleetti amma hojjechuu qabne qabnu hoo hojjenne Oromiyaan hin beela'u. Ganaadha. Jalqabbii xiqqoo maaf jalqabne nagaa waan qabaniif. Rakkoon Harargee inni guddaa bishaan jallisiidha. Uummanni Harargee hojiitti hin hamatamu hin komatamu hin hojjeta garuu bishaan hin qabu. Jallisiin mootummaan naannoo Oromiyaa waggaa sadan darbe hojjete mootummaan Itoophiyaa waggaa dhibban hojjenne waggaa dhibba. Meeqa hojjenne Harargee keessatti? Meeqa hojjenne Baale keessatti? Garuu Oromiyaaf hin gaha hin ga'u. Oromoon bal'aadha Oromiyaan bal'aadha. Biyya guddaadha Oromiyaa jechuun. Biyya guddaa kana waggaa 5 keessatti jijjiiruun hin danda'amu. Bu'uura kaa'uun hin danda'ama. Jalqabbii gaarii jalqabuu hin danda'amu. Transform gochuun garuu hin danda'amu. Yeroo barbaada. Maallaqas barbaada, yeroos barbaada. Booranni soo bishaan argate dachiin Booranaa saawwan loon duwwaa miti. Uummata Oromoo walakkaa ol nyaachisuu danda'a Booran. Dachiin Boorana qaba, Booranni qabu dachii addaati. Bishaan duwwaa dhabe. Amma ta'e Gujiin Waan Booranarra fooyyee qabu qaba gama albuudaa fi waan garaa garaatiin garuu immoo nageenyi rakkoodha achitti. Rakkoodha. Bishaan Booranaa hiikuudhaaf fagoo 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 adeemne. Booranaaf bishaan geessuu waan salphaa sitti fakkaatiin baay'ee maallaqa guddaa gaafata. Garbummaa maaf jibbe Oromoon? Jaarraa tokkoof maaliif qabsaa'e? Maaliif boo'e? Maaf du'aa ba'e Oromoon kanaan dura? Du'a waan barbaaduufi. Oromoon jaarraa tokko guutuu qabsa'aa kan ture, kan du'aa kan tureef bilisummaa waan argadhe, nagaa waan argadhe, misoomee, jijjiiramee, ijoolleen koo biyya ormaa deemuu irraa haftee Biyya gaarii horachuu hin danda'a qabsaa'aa ba'e malee suusii addaa waan qabuuf miti kan du'aa ba'eef. Garbummaa jibbine sana, bilisummaa hawwine sana, qabsoofnee eega arganne booddee abbaa biraatti barbaaddanne kan koo miti jechuun immoo aadaa nuuf maluu miti. Aadaa ta'uu qabu miti. Kan of keessaa balleessuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf nagaaf misoomni waliin adeemu, rakkoo yaadaa hin qabnu, gargaarsi uummata keenyaa jiraatee jennaan Oromiyaa jijjiiruun baay'ee kan nama rakkisu miti. Hanga ammaa kan rakkanne gargaarsa. Gargaarsa jechuun warra bosona jiru duwwaa miti. Asis baay'ee rakkanne. Yeroo rakkatu, yeroo hidhamu, yeroo biyyaa ari'amu abbaa qabeenyaa Oromooti. Yeroo biyyatti deebisnee hojii hojjedhu jennee itti laannu Oromoo saama. Daandiin sila ka'aa ture baay'een isaa kan hojjetamu Oromoodhaani. Yeroo rakkatani Oromoo waan taaneef rakkanneedha. Oromoo waan taaneef hidhamneedha. Kottaa hojjedhaa jennee gaafa hojiitti laannu Oromoo qorqanii, Oromoo irraa nyaatanii hojii waggaa lama sadiitti dhumu waggaa 10 teechisu. Tokko rakkinni keenya abbootii qabeenyaa maqaa Oromootiin daldalanidha. Lammaffaa Oromoof hin qabsaa, bilisummaa Oromoof, godina Oromoof kan akka koo Oromoon eenyu? Kan kee kun xiqqoo nama shakkisiisa. Oromoon tokkoffaa ana. Jedhee dhufa, aangootu itti kennama. Torban tokko hin turu. Xiyyeeffannaan isaa karabaatii isaa, xiyyeeffannaan isaa nyaata isaa, obboleessa isaa, eessuma isaa. Oromoo isa tokko dhiiseetu maatiitti gala. Hattuudha. Hattuun biyya misoomsuu hin danda'u. Lafa Oromoo gurguraa ba'a. Lafa Oromoo gurguraa Oromoof qabsaa'uun sobaa. Kun Oromoof hin fayyadu. Oromoof kan fayyadu ganda keessa deemee hojii hojjechuudha. Jaras rakkanne, abbaa qabeenyaas rakkanne, warra bosona jirus rakkanne, arfaffaa isin rakkanne jaarsolii biyyaa. Dhaabbattanii kun sirrii miti, situ balleessaa jira jechuu dhiistaniitu atis dhiisi, atis dhiisi jettu. Maal jechuudha kun? Woon nuti dogongorre, woon nuti balleessine, balleessaa jirtu karaarraa maqxaniitu deebi'aa nuun jedhaa. Woonni kaan balleesse itti himuudha. Ani irra deddeebi'ee kaaseen jira waa'ee waa'ee hattummaa. Namoonni Jimmaarraa dhufan jiraachuu danda'u. Abbaan barbaaddanis deemuu deemtanii ilaaluu dandeessu. Manni abbaa fiixaas, manni harmee kootis hanga ammaa dhoqqee sanaa wajjin jira. Abbaan barbaade deemee ilaaluu danda'a. An kanin qabsaa'e abbaa koof, haadha koof, obboleettii koof miti. Warra hatu hattuu jedhaatti himaa. Warra hojjetu hojjechaa jirta. Warra balleessu balleessiteetta. Jaarsa akkasi. Jaarsa ni beeku. Maaliif jaarsi biyya keenya du'atti hin deemaa jira. Boolli koo qotamee jira. Kana booddee sobuu hin danda'u. Kana booddee fakkeessuu hin danda'u. Gara haqaattin deemaa jira jedhu. Maali lafti jireenyi biyya kanaa jireenyi addunyaa kanaa maal nu fayyada gatii ittiin baasnu taanaan. Haqa dubbannee haqa hojjennee deemuu wayya. Oromoon safuu qaba. Safuu sana eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Nuti yaaddoo hin qabnu. Yaaddoo kan hin qabaanneef maaliifi woo xiqqaate woo xiqqaate. Haqaan hojjechaa waan jirruuf rafnee bullaa. Maaliif maaliif hoo jettan kan baranne hin hatin, haqqii namaa eeggadhu, qalbii qulqulluun hojjedhu, Rabbiin kee hin dagatin kana gootee jennaan balballi banamaadha. Asis rakkachaa hin jirru rafnee bullaa gaafa deemnus immoo bakka qabna nuti. Dubbiin sadaffaa amaanaa guddaa wajjin isinitti himuu barbaadu waa'ee kadhataaf waa'ee beelaati. Oromoo irraa hin bareedu waa'ee beelaa dubbachuun. Kadhataa arguun Oromoo irraa hin bareedu. Amma waa'ee Finfinnee dhiisaa. Waa'ee Itoophiyaa dhiisaa. Warri Naqamtee irraa dhuftan kadhataa tokko Naqamteen magaala isaa keessatti eeyyamuu hin qabu. Maaf kadhata? Hojjetee hin nyaatu? Qotee hin nyaatu? Magaalli Naqamtee magaala keenya keessatti kadhachuun hin danda'amu. Dhorkaadha. Jedhee labsuu qaba. Kan Roobees, kan Aggaaroos, kan Harargees akkas gochuu qaba. Kadhachuun baay'ee ga'e nama cabsa. Lammaffaan beela. Rakkoon xaa'oo jira, rakkoon teekinooloojiin jira. Garuu Oromiyaan qotee of nyaachisuuf hin rakkatu waan ta'eef Baalee haa qotu, Arsii haa qotu, Wallagga qotu, Jimmaa haa qotu bakka hanqateetti guunnee akka naannootti namoota seeftineetiidhaan karaadhaan jiraatan bilisoomsuu qabna. Nama kadhatu hammannee waa'ee bilisummaa dubbachuu waliin hin adeemu. Of danda'een jira, qoteen, dhama'ee, dafqeen jiraadha. Kadhadheen bulu jennaan Oromiyaan bilisummaa inni dhugaa isadha. Kadhaaf beela akka ofirraa tiksuu dandeenyuuf gahee keessan taphadhaa. Waa'ee xaa'oo bara kana hin fooyya'a. Binneerra baay'een isaas galaa jira. Hattummaa eeggannaan rakkoo ta'a jedhee hin yaadu. Maallaqa guddaa itti baasna, baay'ees itti dhamaana. Bara kana fooyyee qaba jedhee yaada. Ilaalla. Garuu waa'ee xaa'oo ammas Oromiyaatti kan yaadamuu qabu xaa'oo binnee finna. Xaa'oo oomishuu hin dandeenyu. Warshaa xaa'oo oomishu biyyi kun hin qabdu. Oromiyaan kompoostii babal'isuu qaba. Amma oomisha oomishuu dandeenyutti kompoostii babal'isuu qabna alatti xaa'oon dhufu sun bar tokko nu fayyada oolee bulee lafa keenya dachii keenya nyaachaa deema waan nu fayyadu miti. Ammaaf nama quufsa boriftaan immoo beela fida. Kanaaf xaa'oo hir'isaa, kompoostii bal'isaa akka deemuu dandeenyutti Oromiyaa keessatti waan jalqabame jira garuu itti cimee itti fufuu qaba. Oromoon miiraan, aariidhaan, laphee ofii banatee kennuudhaan jaarraa tokko tureera. Amma kana booddee miirri hin barbaachisu, bilchina kan barbaachisu. Miira gadi qabnee bilchinaan dubbii ilaaluu. Oromoon rakkoo istiraateejii hin qabu jedhu. Istiraateejii jechuun kan waggaa 5 10 booddee waan ta'uudha malu yaaduu jechuudha. Oromoon tokko ta'uu qaba, bilisoomuu qaba, of danda'uu qaba, ofiin of bulchuu qaba. Kun waan gaariidha. Akkamitti kun dhufaa hin beeku. Taaktikiin hin jiru. Waan guddaa achi kaawwateetu akkaataa kamiin kun mirkanaa'uu akka danda'u tooftaan immoo hin jiru. Tooftaa malee istiraateejii galmaan ga'uu hin danda'amu. Yeroo baay'ee qabsaa'ota Oromoo, hayyoota Oromoo teechistanii osoo mariisistan tooftaa irratti wal dhibu alatti istiraateejii irratti guyyaa tokko gargar ba'anii hin beekan. Tooftaan baay'ee murteessaadha. Tooftaan bilchina malee dhufuu hin danda'u. Bilchinni sun immoo akkuma aadaa Oromoo hammachuudha, guddifachuudha, jaalachuudha, isa beela'e nyaachisuudha. Maaliif yoo jettan abbootiin keenya guddifachuu aadaa godhatanii kan nu barsiisan gowwaa waan ta'aniif miti. Waatu galeef. Namni hin deema, namni hin dhufa. Inni deemus inni dhufu kunis ormas ta'uu danda'a. Nama waan ta'eef ofirraa dhorkuu ajjeesuu irra kan ofii godhachuu wayyaadha. Afaan aadaa barsiifannee kan ofii gochuun hin danda'ama. Natti hin dhufin jechuunis hin danda'amu, sitti hin dhufuus jechuunis hin danda'amu nama waan ta'eef wal keessa deemaa oola waan ta'eef. Ammas guddifachuu, ammas gargaaruu, ammas hammachuu. Aadaa keenya yoo ta'e tikfachuu qabna. Aadaa keenya kan hin taane ergifannee immoo yoo ta'e gaafa namni nu arrabsu, gaafa namni nu lolu hin jijjiiramaa jechuudha. Kun koo eenyummaa keenyaam guddifachuun eenyummaa keenya, hammachuun eenyummaa keenya, dhiisuun eenyummaa keenya. Kun keessaa waan maddu waan ta'eef alaa ollaan ormi gaafa nu arrabsu gaafa yaada garaa garaa kaasu waan jijjiiramu ta'uu hin qabu. Kana eeggachuun hunda keenya irraa kan eegamu natti fakkaata. Namni miiraan deemu nama jijjiiruu nama jijjiiruu rakkata. Nama jijjiiruuf dhama'a. Nama jijjiiruuf qabsa'a. Nuti nama jijjiiruuf hin qabsoofnu, yaada namaa jijjiiruuf qabsoofna. Namni uumamni isaa baay'ee rakkisaadha. Nama tuffachuu hin ta'u. Haa baratu, haa baratuu haa baatu, haa dulloomu, ijoollee haa ta'u. Namni namuma. Uumaa Waaqaan uumame waan ta'eef keessatti waan beeku beeka. Namicha jijjiiruudhaaf dhama'uu irra yaada isaa jijjiiruuf dhama'uu wayya. Yaada jijjiiruuf dhama'uun immoo barsiisuu barbaada. Obsa barbaada. Kan dubbatan caalaa hojjetanii agarsiisuu barbaada. Maaliif qalbiin namaa adeemsa keessatti kan dhagahu caalaa ilaalaa gaafa deemu jijjiiramuu waan danda'uuf. Qalbii namaa jijjiiruun akka nama jijjiiruu immoo salphaa miti. Yaada isaa hoo ta'e hoo har'as nan kaasaaf, boris nan kaasaaf, iftaanis nan kaasaaf, dhumarratti guyyaa tokko jijjiiramee dhufuu danda'a jedheen abdiidhaan eeggadha. Kana kan gochaa jirru. Guyyaa tokko hin galaafi, guyyaa tokko hin jijjiiramu. Yaadarra xiyyeeffachuu nu wayya. Nama jijjiiruu hin danda'amu jenneetu hanga ammaa kan waliin rakkachaa jirru. Yaada namaa jijjiiruu yeroo fudhata, misoomni yeroo fudhata. Dhamaatii kana keessatti amma danda'amaa ta'etti waan qabatamaa seenaaf ta'uudha danda'u ijoolleen keenya kan itti boonan goonee darbuuf immoo yaalii ni goona. Inni shanaffaa qorumsa amma jiru. Qoramuun bitaa mirgaa jira. Akkamitti darbuu dandeenya? Nu arrabsanii, nu abaaranii, maa nutti dhufuu? Yaadni akkasii waan ka'eef qoramuun namni barumsa hin baranne waggaa guutuu mana barumsaa deddeebi'ee kutaa keessa taa'ee barumsa hin baranne gaafa dhumaa manaa waamnee qorannaa har'a waan ta'eef taa'i hin jennuun isa barate adda baasnee mallattoo eenyummaa gaafannee barachuu isaa mirkaneeffannee qoranna. Qoratamuuf barachuun barbaachisaadha. Akka mootummaatti qoratamuuf waan qabatamaa, yaada qabatamaa waa jijjiiru qabaachuu qabna. Waan yaadnuuf, waan beeknuuf, waan dandeenyuuf nu qoraa jiru. Osoo tuffiin jiraate nu qorani. Waa jirtiif nu qoraa jiru. Waa jirtiin sun garuu mirkanaa'uu kan dandeessu woomoonee keessa baanee sodaan sun dhugoomee jennaani malee akkasumaan qoromaa jirra jennee yaaddofnee duubatti hin deebinu. Namoonni baay'ee maal yaadu? Arrabsinee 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 abdii kutatanii dhiisanii deemuu jedhu. Waggaa 30 guutuu waa meeqa keessa dabarree amma arrabaan deemnaa? Maaf akkasitti yaadu? Akkatti guddanne hin beekani. Waan keessa dabarre hin beekani. Biyya garaa garaa teenyee waa dubbanneef hawwaa waan jirutti fakkaata. Miti. Rakkoo keessa guddanne. Rakkoo keessa waan guddanneef waan dhaga'uu qabnuuf waan dhaga'uu nu hin barbaachisne adda baasnee beenna. Arrabsinee sodaachisnee yaaddoo keessa galchinee ofiifuu dhiisanii hin badu jedhanii warri yaadan akka milkaa'uu hin dandeenye gaafa baran keessaa nu arrabsiisu. Kan ormaa miti kan nu gubaa jiru kan isuma keessaati. Inni keessaa meeqa nu arrabse? Isa keessaa sirreessinu isa kaan dhiisaa. Abbaan abaaruuf uumame haa abaaru. Abbaan hojjechuuf uumame haa hojjetu. Abbaan sirbuuf uumame haa sirbu. Maal dhaggeeffattu isa? An dhaggeeffadhee hin beeku takka. Woo waan barbaannu mirkaneessuu barbaannaan garaa ballachuu, dubbii dabarfachuu, dubbii dhiisuu, kaayyoo keenya isa guddaa sanaaf waan xixiqqaa dhiisuun barbaachisaadha. Namni kan barbaadu kaayyoo irraa jallannee bitaa mirga akka laalluuf. Isa dhiisnee kaayyoo irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Waa'ee amantaa namoonni amantaa doo godhatanii dubbii garaa garaa kaasan irratti kan ka'ee fi ani abbootiin amantaa Ortodoksii yookaan Muslimaa yookaan Pirootestaantii Rakkoo waan qaban natti hin fakkaatu. Abbootiin amantaa Ortodoksii rakkoo tokko iyyuu hin qaban. Namoonni dirree siyaasaa dadhabanii karaa kanaan waa argadhaa laata jedhanii maqaa Ortodoksiin daldalan jiraachuu danda'u alatti warra siyaasa qabutu dirree siyaasaa dadhabee asiin dhufaa jira amma deebi'ee Ortodoksii jechaa jira alatti Ortodoksii wajjin rakkoo hin qabnu, Musliimaa wajjin rakkoo hin qabnu, Musliimas haa ta'u, Pheenxees haa ta'u, Ortodoksii haa ta'u da'oo godhatee namni siyaasa hojjetu garuu abbaa siyaasaa jenneet ilaalla malee amantaa wajjin wal qabsiisuu sirrii miti. Duraan dursa namoonni kun amantaa qabuu? Namni amanu ko safuu qaba afaan isaatiif. Nama amanu dhiisaati namni balbala amantaa gahee hin beekne iyyuu areeda baasee jennaan of eeggachaa dubbata. Namoota akkasii jarri kun Ortodoksii jarri kun Musliima jechuun sirrii miti. Itoophiyaa baay'ee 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 jaallanna maaliif dhiigni abbootii keenya karaa bahaa karaa kaabaa lafeen isaanii waan jiruuf tokkummaa Itoophiyaaf hin hojjenna. Abbootiin keenya itti du'anii jiru. Tokkummaan Itoophiyaa nuti barbaannu garuu walqixxummaa, wal kabajuu. Nuti garbummaaf qophaa'aa miti. Itti jiraanne, nuffine, dadhabne. Garbummaatti deebi'uuf nuti qophaa'aa miti. Ijoolleen keenya qophaa'aa miti. Namni biyya kana keessatti walqixxummaaf ofiin of bulchuu aadaa eenyummaa keenya eeggateen wajjin jiraachuu barbaadu hundaa wajjin karaa nagaaf jaalalaan jiraachuuf qophaa'aadha. Fedhiin keenya isa. Ati Amaara, Tigreedha, Walaayittaadha, Guraageedha ajandaa keenyaa miti kun. Kanaaf egaa seenaa tokko tokko Oromoonnis maaliif seenaan abaluu ka'a, maaliif bakka akkasii kun sirraa jedhu. Itoophiyaa keessatti hirmaannaa Oromoo alatti seenaan hojjetame tokko iyyuu hin jiru. Tokko. Seenaan nun laallanne waan hin jirreef haaromsina. Keenya jennee waan yaadnuuf. Keenya jechuun warra kaaniin keessan miti jechaa hin jirru nuti. Oromoon keenya gaafa jedhu kan waliiniiti jechuudha malee kan Oromoo duwwaa jechuu miti. Sanas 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 keenya jettu jedhu. Dhugaadha keenya. Yeroo keenya jennu nuti biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti gahee qabna. Achi keessa jiraanna. Kan koof kan kee jechuudha. Kan keenya jechuun. Kan keenya jechuun kan koo jechuu miti. Kan koof kan kee jechuudha. Warri kan koo baranoo hin rakkatu keenyaa kan hin jaallatan. Garuu kan waliiniiti. Waliin hojjenne, waliin ijaarre, waliin eegne, dhiiga keenya, maallaqa keenya ammas waliin eegganna. Walqixxummaadhaan wal kabajnee, karaa seeraan, karaa nagaatiin waliin jiraanna. Kana alatti wanti ta'uudha malu kana booddee baay'ee abdii kan qabu natti hin fakkaatu. Akka waliigalaa rakkoon Oromoo bilisummaaf qabsaa'uu miti. Rakkoon Oromoo gadadoo jibbuu miti. Gadaantummaa jibbuu miti. Dhiibamuu jibbuu miti. Dhiibamuu sana jibbee aarsaa of gochuufis rakkoo hin qabu. Oromoon hin qabsaa'a. Rakkoon Oromoo eega bilisummaa argate booddee, eega abbaan biyyummaa isaa mirkanaa'e booddee muuxannoos ta'uu danda'a, amantaa walirraa dhabuus ta'uu danda'a, sirnaan wal beekuu dadhabuurraas ta'uu danda'a, waliin dhaabbatanii bilisummaa argame tikfachuu, oolfachuu, bulfachuudha rakkoon keenya. Isa irratti haa hojjennu. Oromoof qabsoon barbaachisu amma bilisoomuuf miti. Bilisummaa sirnaan bulchuufi. Bilisummaa sirnaan tikfachuufi. Kana irratti jaarsoliin abbootiin amantaa dargaggoonis hojjechuu qabdu. Kana goonee jennaan gama keenyaan addunyaan baay'ee dubbachaa jirra. Waggaa 10, 15, 20 keessatti gaaffii tokko malee, shakkii tokko malee badhaadhinni Itoophiyaa Itoophiyaa keessatti osoo hin taane addunyaa irratti kan mul'atu hin ta'a. Waan jenne waan jalqabne hunda hin finna. Waan jalqabneef waan jenne kan finnuuf humna addaa waan qabnuuf qabeenya addaa waan qabnuuf miti. Laphee qulqulluu waan qabnuuf Rabbi waan nu gargaaruuf. Dhufaatiin keessan baay'ee baay'ee na gammachiisee jira. Ulfaadhaa. Itti dabalaanis dhuma dubbii akkas jedhan. Garuu akka biraatiin Oromoon qaama kamirraayyuu, nama kamirraayyuu, amantaa kamirraayyuu rakkoo hin qabu. Abbootiin keenya gowwaa waan ta'eef miti. Kan hammachuu guddifachuu aadaa godhatee fi waatu galeef malee. Haa ta'u malee ammoo namoonni karaa siyaasaa dadhabanii asiin waa arganna jedhanii karaa mana amantaa dhufaniiru. Nuti amanticharraa rakkoo hin qabnu. Akkuma abbootii keenyaa hammatoodha. Garuu gabrummaatti deebi'uuf nuti qophaa'aa miti. Kana taanaan ammoo badhaadhinni Itoophiyaa addunyaa irratti kan mul'atudha. Laphee qulqulluu waan qabnuuf waanis nu gargaara jechuun goolabaniiru.